namni hajjeessullee nama gammachiisa kanaaf gammachiisu nama akkasii lafti inni keessatti absuun iyyuu namichi idoon afaa ya kufe wakati yeye ndo wale walikuwa mstari ya mbele siku na kuweka Prime Minister Abiy kwa ofisi. Najua kada Abiy ndio serikali ile na serikali ile ni je serikali na je la kuna jeside imbarabane na tamkhenya ta deva ni karga. Jabaa jabaa of keessaa dhabamsiifne cabsinee bituu dandeenya kaayyoo jedhan qabatanii kan nuti ba'an. Uummanni Oromoo nama isaan dhabee, mirga isaan dhabee, lafa isaan dhabee galee taa'u. Boonyeetuma gallee dhiibnee yoo ta'e ammas abbaa dabaree tokko nama biraa dabaree eeggataa jiru karaan hin dhaabatu.
lookdaawuniin kun baname indoom an wallaahi qabsoo keessa wareegamu naa wayya astaayeetiin akkanatti haasa'u sun taane qabsoo keessatti wareegamu naa wayya an garuu ka baranaa kun addanatti eenyu ka baranaa kun addanatti eenyu kana waan ta'eef Oromoo hin rafinaa isiniin jedha baay'ee ni ulfaata haa ta'u garuu nuti qeerroon Oromoo bakka jirrutti tokkummaa keenya cimsinee tokkummaa keenyaan ka'uu qabna yeroon kun yeroo rafan osoo hin taane yeroo kaanii qaayyoo qaban kana galmaan gan inni Haacaaluu Hundeessaa inumaan ba'a jaalateetii miti giddiidhaan qeerroon kan baasu qeerroon bineenseetiin haala adda ta'een baasuu qabna dhiiga Haacaaluu Hundeessaa kana bakka kam lafatti gatuu hin qabnu nuti qeerroon gadi nutti dhagaa midaangaan qabu ibsuullee hin dandeenye gadi nutti dhagaa garuu waan godhamuu qabu jasteenye jechuu hin dandeenye garuu kun akka Oromoo tokkootti isa dhumaati akka biyyaatti carraa dhumaa qabsoo keenya finiinsinee mootummaa gabroonfataa kanaas isa dhumaatiif ofirraa qolchuu qabna dheetanii yaadaan. Keenya goota keenya artistii keenya Haacaaluu Hundeessaa duuf gadda guddaan nu dhagahame. Akka hawaasa keenya Nairobi jiru maal lamdaa hedduu nuti amma tokkummaa keenya jabeessinee akka namni biyya alaa akka nama biyya alaatti nuti waan biyya alaa jirruuf tokkummaa keenya jabeessinee as keessatti illee waan danda'amu cufaa wal bira dhaabbannee dhiiga obboleessa keenyaa san baasuu qabnaan jira.